فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi nagiyaa walitti nu deebise. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tana irratti waan fedhu godhu. Rabbi ilma namaa kana dhabamarraa argamsiisee, abbaa keenya biyyee irraa uumee, ilma namaa kana akka afuritti duniyaa irra gartee fide. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa keenya Aadamiin haadha abbaa malee fidee, harkaanifiif uumee, haawa cinaacha gartee jalla Aadamirraa gartee uumee, haadha teenya. Nabiyullah Ciisa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam abbaa malee argamsiisee, abbaa malee fidee, nuti immoo haadha abbaa keenyaan dhufne. Idan ilmi namaa kun akkaataatti dhufee fi garam akka deemus beekuu qaba. Kana beekuu dhabuun hedduu gartee rakko. Maaliifin duniyaa tanarra dhufee beekuun barbaachisa. Idan duuba kalee waan jenne: يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Yaa warra Rabbitti amane, waan halaal, waan Rabbiin karaa isinii godhe, dubartii taate, waan nyaattan taate, waan adda addaa, waan Rabbiin halaaliiti nyaadha, akka fedhan akka feetan godhaa jee, ati deebitee halaal kana haraam firra godhuun sirrii miti. Tanaaf لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Haraam hin godhinaa xayyibaata, waan gaarii halaal ta Rabbiin halaal isinii godhe haraam firratti hin godhinaa. ولا تعتدوا, daangaan tarkaanfatinaa. إن الله لا يحب المعتدين. المعتدين, nama daangaa tarkaanfatu, nama seera isaa cabsu hin barbaadu Rabbiin. Akkuma warri gartee biyyaan agarree waan jedhu, adaraa seeraa siin jedha. Aboo, seera kee eeggadhu, aboo, adaraa seeraa si galee, adaraa seeraa jedha. Ka Islaamaa immoo, kan Muslimaa, اتق الله, aboo Rabbi sodaadhu, waan akkanaa dhiisi, aboo Rabbi sodaadhu, na dhiisi, Rabbi sodaadhu jennaan, سلفنا الصالح ni hollatan. Yoo namni tokko Rabbi sodaadhu jeen ni hollata. Idan duuba waan Rabbiin gartee halaal nu godhe gartee waan hin taane dalaguun daangaa akkan tarkaanfan achitti dhaamne. Aayata 89 warra gartee kakuuti. Aboo, isaa dhufte? Wallaahi gamanaa hin dhufe. Aboo, nyaadhu kaa. Wallaahi quufe. Wallaahi wallaahi tana afaan hin dhabdu. Warra kanarraa ni dubbatti, itti aansitee farshoo irraa dubbatti. Aayanni har'a aayata hawwitu. Ta farshoo tunis. Waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: وكلوا, nyaadhaa, مما رزقكم الله حلالا طيبا. وكلوا أيها الناس، وكلوا, nyaadhaa, مما, waan, رزقكم الله, waan Rabbiin isin soore, riskii nyaadhaa. وكلوا, nyaadhaa, مما, waan, رزقكم الله, waan Rabbiin isin soore, حلالا, halaal, طيبا. Gaarii kate. واتقوا الله، ربي صدادا، الذي أنتم به، الذي إسا أنتم سنتاتا، به أي بالله، مؤمنون، tti amantan sodaadha. Rabbii tokkichatti amantan sodaadha. Duraan dursee وكلوا، nyaadha، مما رزقكم الله، waan Rabbiin isin soorerraa nyaadha, waan Rabbiin rizqii isin cabserraa nyaadha. حلالا، halaal katee، طيبا، gaarii katee. واتقوا الله، ربي sodaadha، الذي إسا أنتم إسنيخن به أي بالله تؤمنون أي مؤمنون، tti amantan. Eenyutti amanna? Rabbii tokkicha. Aboo, Rabbii tokkicha gartee itti amantu sodaadhu. Aboo, Rabbii tokkicha hajii na dhiisi siin jennaan achuma dhaabbattee dhiisu. Haya, aayata gartee 89. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Dhufte dubbiin. Aayanni tun warra gartee kakatu. Aboo, isaa dhufte? Wallahi gamanaa hin dhufe. Aboo, nagee qabda? Wallahi nagayaan qaba. Guyyaa guutuu wallahi umaan kakachaa oola, guyyaa guutuu kakachaa oola. Aboo, nagee qabda? Wallahi nagayaan qaba. Aboo, konyaadh? Wallahi quufe. Wallaahiin gartee akkuma xiyyiitiitti afaanirraa gartee oowwituun tun gallakkifamti. Hal Rabbiin سبحانه وتعالى tanaan isani qabaa? باللغو, nama tabaaf gartee wallaahi gartee wallaahi waan akkana akkanaati, waan akkana wallaahi hin goone, waan akkana akkana, wallaahi akkana, wallaahii gartee balaa, wallah ee wallah, wallaahi, wallaahii gartee kanumatti niyyaan maletti ifirraa facaasu tana Rabbiin سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة ittiin ni qaba. Tanarraa dubbatti. Duuba inni nama immoo beekaa wallaahi ani gartee waan akkanaa hin fedhu yoo je'e, waan irraa kakate san itti deebi'u yoo fedhe kaffaartaa baasa. Sanirraa dubbatti jechuudha inni. لا يؤاخذكم الله، Rabbiin isin hin qabu. لا يؤاخذكم، Rabbiin سبحانه وتعالى isin hin qabu. باللغو في أيمانكم، باللغو، tabaan، في أيمانكم، kakuu teeysan keessatti, kakuu isin tabaaf jettaniin Rabbiin isin hin qabu. Laalaa gaaroommina رب العزة والجلال. Laalme yaa obboleesso, akkatti keessa keenya beeku, ta nuti tabaaf jennuu fi ta nuti beekaa jennuus akkatti gartee. ونحن نعلم ما توسوس به نفسه. Waan nuti ifi yaannurra ta Rabbiin nu yaadurra caala. Odoo nuti gartee tabaaf jennuu fi dhugaaf jennuus odoo hin jenne dura beeka Rabbiin سبحانه وتعالى. Odoo nuti hin jenne dura gartee beeka Rabbiin رب العزة والجلال. لا يؤاخذكم الله، aboo Rabbiin isin hin qabu. باللغو، waan tabaatiin isin hin qabu. في أيمانكم، kakuu teeysan tatabaatiin Rabbiin isin hin qabu. Si galtiimi dubbiin? Ee, لا يؤاخذكم الله أي لا يؤاخذكم الله، لا يطالبكم الله بكفارة ولا عقوبة. Kaffaartaan isin hin qabu, kaffaartaa baasaa isiniin hin jau. Waan gartee kakuu tabaaf kakattan. في أيمانكم أي من أيمانكم الذي لم يقصد بل سبق إليه اللسان. Arrabaa gartee dafee gartee isa dura ja'a. سبق اللسان. Aboo, konyaa dhuga? Wallahi quufe. Sigalee wallahi quufe jaa immoo garaan gugugug jechuu jira bara. Kagarii arrabuma isaatu dafee gartee quufe, quufe, quufeetiin jira. Nyaadhee bara maan nyaadhee. Aboo yaa obboleessoo, yoo beela qabaatte kayituma nyaadhu. Oowwa dhiisi. Beela qabdaami? Koo nyaadhu siin jaanimi, dhiqadhuu nyaadhu maali? Eechi sigaala ati gartee odoo garaan kee beela jiru. Koo nyaadhu, wallahi quufe. Yaa Rabbi. Akka Rabbi si godhe ta'e ayyee. Maal rakaa inni nuti? إذن أي لم يقصد، kan niyyatin ittiin niyyatin tabaaf jau tanaan kakuu tanaan isin hin qabu Rabbiin سبحانه وتعالى. Qacoollo qabadhu yaa warra kakachaa oolu. Yaa warra gartee. Wallaahi wabillaahi, yaa namitti yoo nan siniikin akkas jaanii bar, akkas jaan. Kun immoo aaree jira, kun aaree jira, laaladhu. Wallaahi wabillaahi, namitti kafna goote yoo nan siniikin arguuf teesse. Siikeetumaan qabbanaa waan barana hay isii hiikuudhaan qabbanoo itaate galee, isii hiikuudhaan qabbanoo itaa. Igaa ajaa'iba duuba. Mee rabbal izzati wal jalaal waan jedhu laalati. Laa yu'aakhidhukum Allahu, aboo rabbiin isin hin qabu. Laa yu'aakhidhukum Allahu, rabbiin isin hin qabu, billagwi, taphaaf, fi aymaanikum, kakuu teeysan keeysatti. Sigalee kakuu teeysan keeysatti kakuu taphaaf jettaniin isin hin qabu. Kafaartaa baasaa, duniyattis akhiratti isin hin qixaaxu, isin hin adabu, kafaartaas baasaa hin jedhu. Walaakin immoo yu'aakhidhukum, isin qaba, bimaa aqadtum al-aymaan, waan gartee murtiirra geeysanii. Wallaahi wallaahi gartee waan kanan godhu, wallaahi waan kana godhu qabde jettee ta murtiirraa gootee sanatuu ni beeyta. Waan taphaaf jettee fi ta kakuun jette ni beeyta. Kakuu kana narra jiraa sheeka hin baafnee maali? Hay, maa kakatte? Yookaan maa kakatte? Yoo kakatte immoo waan san yoo ka gootu taate, waan irraa kakatte san yoo ka gootu taate, filannoo lama qabda. Itti dhufnaa. Amma kaffaartaa baaftee waan san godhuu, amma gootee, eega goote booda kaffaartaa baasuu. Dafii baasi kaffaartaa, wanni teessisuuf hin jirtu. Sigalee namni waan fedhetti, akka fedhetti, waan fedherraa kakateeti guyyuma 3 soomanuudhaa mijan. Guyya 3 soomanuu dura maaltu jiraa beeyta? Akka ajaa'ibaatti irraa kakatan, bakka kaa guyyuma 3 soomatta kaa jaan. Eeysa jira wanni akkasii? Guyya 3 soomanuun boodara dhuftii bar. Arraan tana gaa gudiin ta'e. Yaa warra gartee usee kakatee guyyuma 3 sooman dura maaltu jira? Guyya 3 soomani duraa maaltu jira? Inni ha miskiina nyaachisuun akka jirtu hin beektu ati. Egaa miskiina nyaachisu, ammaa miskiina uffisu, ammaa gabra bilisoomsu, kana cufa yoon qabaanne utaaltee gartee eegasii soomana guyyaa 3 soomanta. Gartee bee akka feete kakatteeti guyyuma 3 soomani guyyi. Har'a gaa har'a gudii ta'e qabadhu. Haya, walaakin immoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala yu'aakhidhukum, walaakin yu'aakhidhukum subhaanahu wa ta'ala ay yuxaalibukum إما الكفارة في الدنيا أو العقوبة في الآخرة. أما كفارتا دنيا رباسو، أما قطاطا آخرة سيقت. أما خخوتي دابي وانا غرتي cufaaf gartee kakachuu galee dhiisi. Isinillee gizee namni tokko kakatee wallaahi wabillaahi nyaachuu qabda jee, namni tokko gartee onnee irraa yoo kakatee wallaahi nyaachuu qabda, yoo nyaanne nurraa dhiisi yoo jee, kakuusaa san gartee wanni godhuuf haa wajji nyaadhaa. Hanquufe gaa dantaa isaatiif kakate. Sii galee dantaa isiitiif kakatte tun goflolli maalittiin isii beeka. Waan isiin irraa kakatte san ati guutiif, gartee isii azaan godhin, walii raamata godha. Waan namni tokko irraa kakatee gartee godhi siin jee godhi, nama san kakuu jalaa baasi. Egaa kakate silaawii akka inni gartee hin adabamne qixaaxa ammaa gartee miskiina 10 nyaachisu, ammaa miskiina 10 uffisu, sigalee ammaa gabra bilisoomsa. Gabri bilisoomsan hin jiru. Eegasii maaliif dhufaree? Kun cufti yoo hin jirre soomana guyyaa 3 soomana. Akkas. Aya, laa yu'aakhidhukum Allahu, rabbiin isin hin qabu, billagwi, tabaan, ay laa yuxaalibukum fi aymaanikum, waan kakuu teeysan taphaaf kakattaniin isin hin qabu. Walaakin immoo yu'aakhidhukum bimaa aqadtum, ta murtiirra geeysanii. Akkana jettee gartee kakattu san gartee saniin isin qaba. Al-aymaana gartee kakuu. Kakuu murtiirra geeysanii gartee kakattu san saniin si qaba. Fakaffaaratu, kaffaartaan gartee kakuu sanii, ixcaamu 10 masaakiin, miskiina 10 nyaachisu, min awsaxi maa tuxiimuuna ahliikum, nyaata jiddugala.